Waamicha tumsa Finfinnee News Network FNN. Abboontonni qabsoo bilisummaa Oromoo Finfinnee News Network qilleensa irratti deebisuuf kottaa tumsa taasisa. Guyyaan guraanna lashan bar 2022 ta'a 11 AM Pacific 2 PM EST 8 PM Oslo 6 AM Melbourne Zoom Meeting ID 881 0972 5638 Passcode 465278 karaa ittiin gargaartan http://fnnmedia.org/donate/ Finfinnee News Network sagalee qabsoo bilisummaa Oromoo waan ta'eef uummanni Oromoo waamicha kana dhageessan akka irraa qooda fudhatan waamicha dhiyeessina. Horee qindeessituu waamicha tumsa Finfinnee News Network irraa. Hayyee hordoftoota keenyaa kun Finfinnee News Networkidha. Har'a sagantaa seenaa yaalnoo gobanaa irratti waliin marii goona. Keessumaa nan qabadhee dhiyaadhe Jamaal Ibrooti. Jamaal Ibroo hiriyyaa fi waayillan Nuhoo gobanaa wajjin waayillan turanii hiriyyaa turanii waa'ee isaa sirnaan kan beekanidha. Yeroo garaagaraatti miidiyaaleen Oromoollee yeroo isaan gabaasanitti wantoonni tokko tokko qulqullina kan hin qabne yookaan waan qajeelfamuu qaballeen ni jira. Sana ilaalchisee har'a Jamaal Ibroo wajjin haasaa goona suurtiin keessan waliin haa ta'u. Jamaal akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Gaari. Baga olmaan jiraan. Egaan argitee dhalli namaa hundumtuu ni dhalataa, ni guddataa, dhumarra ni boqota gara rabbii deema. Kun seenaa amma dhala namaati. Egaan akkaataa namni itti dabarsu adda addaa. Gaafa gara Nuhoo gobanaa dhufnee jennutti seenaa Oromoo keessatti yeroo itti afaan Oromootiin dubbachuun dhorkamutti afaan Oromootiin miidiyaan hin jirretti afaan Oromoo miidiyaa cabsaa, reediyoo cabsaa, maal cabsaa jechaa erguu turanitti Nuhoodhaa fi waayillan isaa afaan Oromootiin aartii aadaa Oromoo guddisu, warraaqsa Oromoo babal'isu kana kanarratti bobba'ee. Mee Nuhoon yoom dhalate, eessatti dhalate, akkamiin wal beektu isin? Anaaf Nuhoon naannoo tokkotti hojii guddanne, naannoo magaalaa Dirree Dhawaa, Ganda Gaaraa, Qafiira jaama. Achitti hojii guddanne. Yeroo inni itti dhufe beetee ijoollee waan ta'eef jecha beekuu hin danda'u, garuu inni Laga Mixeetti dhalate. Dirree Dhawaa irraa xiqqoo achi siqaadha immoo naannoo Dirree Dhawaati. Achi dhalate inni Laga Mixeetti. Laga Mixeetti Dirree Dhawaa irraa kan fagaatte? Naannoo karaa Jaarsooti. Yoo tilmaamaan kiiloomeetirii 55 waan maamma naannatti fakkaata. Waa deemsa sa'aatii tokko konkolaataa fi garuma sa'aatii tokko fa'aa. Agasuma. Ammoo konkolaataan yoo deeman magaalaa Daree keessa dabraniiti Kumbolcha dhaqanii Kumbolcharraan akkasitti deemanii jechuudha. Kanaaf hedduutti dhiyaata. Hedduu fagoo miti. Achi dhalate ammoo haadhaa fi abbaan naannoo Dirree Dhawaatti wal fuudhanii achuma waliin jiraachaa turan. San booda abbaan isaa ishee. Bara kam keessa dhalate Nuhoon? Amma dhugaa himuuf bara gaanuti hundi dhalannu naannoo zamana san namni barreeffatu tilmaamuma wanni itti tilmaaman zamana akkanaa waan akkanaa jaaniiti san irratti waggaa isaanii barreeffatan. Amma akka barreeffatee inni dhufetti natti fakkaata 1952. Garuu kana wanni jiru. Garuu mata irratti beekte hammana jettee himuu hin dandeessu beekte zamana keenyaa
akkam haaraa beetee barreessanii umriin kee kana sinjaan hin jiru. Kun waan jiru naannoo keenya. Iddoo hunda jechuun Afrikaa hunda akkasuma. Afrikaa hunda akkasuma. Garuu akka barruutti akka waan itti barreeffametti paaspoortii sana fakkaata 52. Isaa ijoolleetti dhufe. Naaf inni yeroo itti wal barreen beeku xiqqoonni narraa ni guddata. Garuu wal dhaqabne akka hiriyaatti hojii deemne yeroo dheeraa hojii deemne hagaa asiin deeminitti akka hiriyaatti hojii turre jechuudha. Karaa dheeraa kan hunda gaa olii ni deemne jechuudha. Anaaf inni. Inni haati isaa haadha isaati haadhaa fi abbaaf inni obboleessa guddaa qaba. Obboleessa guddaa Mahammad Jaaniin ni du'e amma fuula Rabbii deebi'ee Suuditti du'e inni isaas waliin turre. Akkasumatti obboleen dubara sadii qaba. Takka amma Ingilaandi jirti Aaliyaa Jaaniin takkaas Minnesota jirti Fardoosaa. Takka taboodaa xiqqoon Hindiyaa Jaaniin ni duute amma isinis fuula Rabbii deebite. Hammana qaba jechuudha. Abbaa isaatiis Mahammad Goobanaa Jaaniin, haadha isaa Faaxumaa Adam Jaaniin. Naannoo mas tokkotti hojii lafaa kaanee akkasumatti waliin beektee waan ni jenne. Yeroo ijoollummaa isaa inni uumamattuu nama sirbaaf uumame akkuma nama dura dubbachaa ture. Afaaniin hedduu jajjaa sirba kana. Keessattuu naannoo keenya san sirba Hindiitti hedduu dhagayan beektee. Mana muuvii dhaqanii waan ni jaanii akkasitti waan ni jechuu barbaadu. Akkasitti akka Hindii sanitti sirban jechuudha. Innis waan akkasii qaba. Kanaaf amma tokko inni sirreessu barbaadu. Inni afran qalloo keessan turre. Iftuu ganama keessaas hin turre. Maal ijoollee isaarra gurguddootu ture inni warra itti aanu. Hawwisoo itti aantu keessa jira malee achiin. Waggaan isaatu isaaf hin kennu yeroo sanitti. Afaan qalloo kana keessa eenyu fa'i kan warri isaan gafan kun afaan qalloo keessatti kan bebbeekaman eenyu fa'i isaan? Afaan qalloo keessa Ismaa'iil Mahammad Jaaniin nama Jarman jira. Isa kan dura bu'uureessa isaa fi Alishaboo jira. Alibirraa jira. Abu Karmuusaa jira. Saalehee Jaaniin inni amma fuula Rabbii deebi'e. Mahammad Yusuf Jaan innis fuula Rabbii deebi'e jira. Suleyman Yusuf Jaan inni amma Ugaandaa jiran fakkaata. Inni dibbee tana dhawaaf jaas guddaa kana dibbee. Ibrahima Jaaniin Ibrahima amma as jira Kanadaa. Koordiyoona kan dha'uuf Ali Tuchee Jaaniin. Innis amma fuula Rabbii deebi'e jira. Akkasumatti. Nam tokko ni dagaddee amma inni fuula Rabbii deebi'ee dhugaa maqaa isaanii dagaddee namootiin irraanfadde dhiifama guddaan gaafadha. Isaan kana warri jiru afran qalloo keessa. Gidduutti xinnoo daagreessoon godha. Eenyu Shaboo amma biyya moo eessa jira? Ali Shaboon Awustiraaliyaa jira. Dhiheenya biyya waan deemeen. Deeme gaafa afran qalloon biyya galesan warra afran qalloo hojii isaa fi Ismaa'iilee waliin galanii Mahamud Sheekh Mahammad Boohee innis hojii deeme. Inni amma Abu Dhabii jira. Ali Shaboo kun yeroo dheeraadhaa fi baay'ee sirba jaallatamaa rifeensa dhedheeraa kan qabu kanaati. Sirba jaallatamaa tokko ni qaba ture gidduutti wanni kanarraa fagaatee badee Amaryee fi Awustiraaliyaa jira akkuma isin jettan. Gara yaalnootti deebinaati. Yaalnoon akkasin jettanitti. Dhiifama amma afran qalloo duwwaa na gaafatte amma rakkoon jiru seenaa biiftuu ganamaatu dagatame. Biiftuu ganamaa jira yeruma san isaanis hawwisoo ijaarratanii afran qalloo taphachaa turan ganda ganda afran qalloo lagaarratti taphatti. Biiftuu ganamaan ganda gaaraa qafiirratti taphatti. Isaan lachuu yeroo sanitti manguddoo Oromootu isaaniif meeshaa beektee akkoordiyoonaa fi dibbee kana bitee fi akka isaan beektee ijaaraman godhe taasise jechuudha. Irra guddaa kan amma dubbatan kun afran qalloooti. Garuu biiftuu ganamaanis ni jira. Biiftuu ganamaa keessa amma fakkeenyaaf isaan yoo na gaafatte haa xiqqee jira. Ni amminis fuula Rabbii deebi'ee jira.
akkasumatti obboleessa isaa Abdurazzaaqee jira. Abdurazzaaqee jira ammas amma Minnesota jira Abdurazzaaq Abdullahi. Ali Boonaa jira. Inninis fuula rabbii deebi'ee jira. Abdii Isii Agarraan jedhaniin inninis fuula rabbii deebi'ee jira. Akkasumatti Saalem Gingee jira. Muktar Gingee jira. Yoonis Abdullahi. Muktar Gingee fuula rabbii deebi'ee jira. Yoonis Abdullahi amma biyya jira. Somaalee kan ture. Somaaliyaa ture beetee badee achi dhaqee. Amma biyya deebi'ee oggoo amma rakkoo Somaaliin uumamte. Amma biyya keessa jiranii. Lubbuun kan jiru isa kan hin beeku. Yoonis kun sirba afaan Oromoo malee kan biraas ni sirba. Ni sirba. Afaan Somaalii sirba. Amma inni hawwisuu Oromoo keessa ture. Garuu sirba Somaaliitis ni sirba. Hayyee. Sirri biiftuun. Ganama. Biiftuun ganamaa badaa maqaan isaa hin dhahamu. Sirba biiftuun hawwisoon biiftuu ganamaa sun ittiin beekamu maal maal fa'i? Amma hiyyaadinii amma birraan sirbu kana Saalem Gingeetu sirba. Amma Atiqee Jahanii jira amma gaa'anii akkuma reefu jee fuula rabbii deebi'ee jira. Yeroo sanitti beeku. Ummanni Oromoo waliin beeku. Amma fakkeenyaaf naannoon Harargee Shawaan beeku, Wallaggaan beeku. Akka nama tokkotti illee beeku. Inni immoo sirba naannoo Shawaa sirba aadaa. Kottu yaa mariitoo, eessanirraa haftee yaa hiriyaatan too jedhee sirba. Waan hedduu ajaa'ibaati dhugaatti. Yeroo sanitti beeku. Shuruururuun kan Ali Fa'i Insiyaantiin shuruururuu. Shuruururuun amma inni yeroo dheertuu miti. Shuruururuun amma kun shuruururuun torbaatama egaa beetee Haayile Sillaaseen hufee dargi keessa jechuun naannawa torbaatamii fi yoon waan jechuu baadhee torbaatamii shan hamma waan akkanaati. San aduubirraa hojii taphate egaa beetee aduubirraa ijaaranii hawwisoon Finfinneetti galte booda. Kun amma seenaansaa kan inni amma dubbachaa jiru jalqaba jahatamoota keessa kan inni dubbachuu jiru. An yeroo sana hin dhalanne kabeettaan ishee man qaqqabatti naasaa. Yaa maal isaan jalatti guddannee ijoollellee ta'uu ni beekaa. Amma fakkeenyaaf hawwisoo lachuutu irraa hoo adeera kiyya kan waraabu baabsan. Sirba kana irraa waraabeeti. Eenyu maqaan? Aammee Alii Shoojaaniin yookaanis Aammee Aliiti. Obboleessa Abbaa Fiyyaati. Isaatu irraa waraaba isaanirraa. Irraa waraabee waan hoteelli isaa kan mana shaayii qaba. Maqaa hoo afran qalloo jeetti itti moggaase. Hawwisoo lachuu galu. Maqaan illee itti moggaase jechuudha afran qalloo jedhee. Amma isaan lachuu hawwisoon lachuu yeroo inni irraa waraabu sirba isaanii jechuu hooti. Gaafa horii miti beekaa akkanumatti beektee waraaban waan ni beecha sirbuma keenya afaanuma keenya beektee reediyoonitti siin taphatamu iddoo takkatti hin taphatamu akkasitti adeera kee kun irraa waraabee teephii akkana naannooftuutu akka ni beektaa. Akkana naannooti taduru takka haada takka sani beektee zamana san namni hedduun hin qabu irra guddaa san kan harkitu. Mana beetee dhugaatii TV bika gurguddaa kana keessatti malee argitu ganda keenya keessatti. Inni isaan qaba irraa waggaa waraabee galgala dhufaniif caqasan isaan. Dhufanii ni dhufan ni taa'anii achi shaayii dhuganii maal jedhanii gammadanii deeman. Yeroo waltajjii qabanii yeroo fakkeenyaaf shooyii godhan jechuuti irraa dhaqee waraaba achirratti. Kanaaf isaan biratti waan guddaa qaba jechuudha. Ismaa'iil illee kitaaba tokko barreessee jira. Maqaan isaati illee achirra ni jira suuraa isaa wajji. Ismaa'iil kam? Ismaa'iil Mohaammed Jaanii kan amma Jarman jiru kitaaba tokko barreessee waa'ee kanaa manguddoo hunda warra achirraa qooda fudhatan maqaa isaanii tuttuqee ture. Adeera hiyya achirratti tuqee jira jechuudha. Afran qalloon kun hiddaa Oromoo kan Harargee keessa jiraatuutu miti. Achirraa dhufanii argamu. Laala dhugaadha. Hiddaa shanyii beektee afran qalloodha. Afran sani. Haa ta'u malee wanni si'a ajaa'ibu namoonni achi keessatti ijaaraman hidda san qofaa miti. Iddoo hundarraa jira. Sababni itti san jechuu danda'an tan duraa gaafsan Oromoo ofiin hin jettu.
Amma fakkeenya yoo sanyii teesse gaafatan ati maali saba keessi gaafatan gaafsan maqaa fakkootaa sanii ni waamaa turan. Maqaan fakkaataa sanii ni waamu. Keessumaa immoo amantii ortodoksii kana min ta'ee jennaan maqaa sanaan si waaman dhugaadha. Takka sani. Tan lammadaa yoo akkam rakkatti amma fakkeenyaaf naan zamana san beetee amma ijoollee mana barnootaa waggaatti yookiin akka dhufaniiti beetee mana barnootaa jechuun ministeerri barnootaa nama ergee barreessa. Waggaa barreessu si gaafatu waan kee ati eessarraa eenyu maqaan kee eessa dhalattee eega si gaafate booda seeginnati siin jaa beetee sitizina. Itoophiyaa jettee achirra silaa dhaabbachuu qaba bu'aata Itoophiyaa jettu garuu sanyii kee sabni kee hoos hin jaa. Ammaga achirratti namni keenya waan himatu hin beeku jechuudha. Gaafa garii amantii ta'etti himatta gaafa garii immoo sanyii ta'e beektee ta'a sabkilaan noolee haala jaarsoo kana himatta jechuudha. Wanni Oromoo jaan hin jiru jechuudha. Tanaaf hin jee waan akkas jechuu hin dandeenye jecha maqaa Franqalloo kanaan if moggaasan. Wanna san warri dura akka godhamu godhe nama kilaanii tana keessan jirre. Adda addarraa jira bikka adda addarraa kuni just ijuma diinaa beekee da'uuf jecha waan godhame. Wal guddisuudhaaf jechuudha kan naannoo kutaa garaagaraa naannoo fakkeenyaaf jaarsoo maal jiranii himatan sana wal guddisuudhaa fi gara afran qalootti wal guddisan jechuudha. Lakki Oromoo jechuun dandeenya akkasii miti. Sanumaaf jechuu kiyya bare. Akka sabaatti himachuu hin dandeenye. Kanaaf jecha wanni irra laafatu maqaa hamaa saniin fe'amurra afran qalloo huma jaan. Kan kana godhe ammas akkuma reefu siin jee irra guddaan warra afran qalloo keessan jirre. Shanyummaadhaan jechuu kooti. Kanaaf jecha wanni kuni fedhanumaan waan waliin arkitee ta'anii godhanii jechuu kooti. Manguddoon zaman san jirtu. Egaa amma Jaalluhoon maatii obbolaa meeqa qabaa? Obbolaansaa kun kan lubbuun jiran ni jiranii? Reefu tuqeetiin ture barra wanni ni jiru obboleessa guddaa tokko jiranii du'enni fuula rabbii deebi'e Mahaammad. Obboleettiin xiqqoo boodaatis fuula rabbii deebi teessiinis biyyatti amma dubaroota lama qofaatu hafeef. Takka Ingilaandi jirti. Takkaas Minnesotaa jirti Ameerikaa. Isaan obbolaasaati jechuudha. Obbolaasaati. Jaalluhoon ijoolleellee yaa godhate jedhama. Ijoollee hedduu akka qabu dubbatama. Ni qaba. Ijoollee torba qaba. Torba jechuun koo warra isaa kan duraarraa. Sadii qaba. Warra duraarraa sadii qaba. San booda tokkos Jarman jira, tokkos Ameerikaa jira, lama amma biyya jiru waliigala torba jechuudha. Baay'ee gaarii. Egaa yeroo jalqabaa sirba isaan sirban keessaa maal fa'i kan isin yaadattan biyyatti waan sirbi kun biyyatti jalqabe moo keessumaa albamii rikardi gochuun kan jalqabame biyyatti moo erga biyyarraati gara Jibuutii ba'eeti? Sirba inni biyyatti fedhinnaa sirbaa qaba. Garuu meeshaa dha'uun hin danda'u. Yeroo ammoo sirba kana jaalachuu jalqabee wallee Hindii kanarra afaan keenyatti gara galcheeti walaloo waan ijee itti baasee itti sirba jechuudha. Akkanumatti ifumaaf. Yeroo ammoo umrii waggaan isaa ga'e jechuu kooti. Eega biiftuu ganamaa fi afran qalloon diigaman booda isaan immoo hawwisoo ijaarratan jechuudha ifiif. Achi keessa jiraachaa ture inni ganda gaaraatti. Hawwisoo mataa qaban naannoo biraatti akkasumatti hawwisoo hin jirti. Maaliif zamana san waan silaa jechuu barbaadan sirba keessaan baafatan beetee waan ja'an. Waan kana ta'ee beecha. Inninis achi keessatti qooda irraa fudhate. Amma sirba isaa tokko akka carraa ta'eetiin wanti si'a ajaa'ibu bara
torbaatamii fi shanna fakkaata kaasee tokkoon irraa waraabe kanumatti afaaniin ja'a kaabisite guutuu lafa biyyee jiru. Sirbisaa tokko amma wanni jiru rabbiin si uume suma bareeche haala amaalaan suma qajeelche kadeemu hunda sirra maraache hin agarree takka teeti bareeche rabbiin si uume ja kun sirba isaati haduraa kanii irraa waraabe hedduudhaa biraati sin jira akkanatti sirbaa ture malee albama inni baase hin jiru. Egaa gara yeroo jalqabaa biyya bahe gara Jibuutii akka deeme dubbatama. Jibuutii kana bara kam keessa deeme? Yogguu sana inni ofumaan deeme moo walumaan turtanii yeroo marayyuu moo akkam ture? Osuma waliin jirru waan sinjee sirba kanaa irraa waraabee osuma waliin jirru osuma harkitee durumarraa hoo jalqabee inni rakkina nama keenyarra jiru kana hedduu anaannataa ni hiraaraa garuu yeroo sanitti namni keenya hundi isa qofaa miti rakkina irra jiru kana ni arku ni beeku ijaan arku waan barruutti arkitee seenatti dubbisan osoo hin taane jiruu isaanii jiruu teenya taguyyaati namoonni arka jechuudha waan nama keenyarra deemu waan nuun jaan. Akka itti baafatan oguu dhaban warri silaa sirbu ni sirba jechuudha. Garuu akka sabaatti tuni biyya teeti Oromiyaadha afaan biitti tun teeti waan jiru kana namni hin beeku gaafsan hiraaruma jechuun furmaata siin beeku immoo waan irra jiru ni arga jechuudha. Kana keessa waliin namuu ture jechuudha innis itti hidhamee jechuudha. Namni garii kanumaa waan hubatu jechuudha inni warra dura hubate irraa tokko waan kana. Seelee waan kana nama hubate noon tanaaf jecha hoggayyuu ni dubbata waan kana akka gajjabeessetti dubbatan hiraara waan danda'u sirbumaanii baafata jechuudha isa qofaa miti warri sirban hundinuu akkasii jechuudha. Dhugaadha warri sirban marti warri waa galteef warri waa kalaquu danda'u sammuun qaroodha beektaa kanumaafiti. Of bira darbee waa'ee sirbaa waa'ee biyyaa maaliyyuu dubbachuu dhaqe. Dhugaadha galatoomii waan nu ibsiteef. Laalamma sirba hogguu baasuu barbaadan dur hogguu sirbuuf deeman waan irra waltajjii irratti akkanuma sirbuu hin dandeenye. Saansuura dabruu qabu inni san. Akka biyya kanaatti amma siitii hool jaaniini jechuun kan amma mazagaajaa afaan Amaaraatiin jedhamu kana. Achi geessita dur achi geessanii ilaalanii sirbuun dandeessaa okee lakki hin dandeessu biqiltanii jijjiirri akkas jechaanii turan. Akkas biyyumatti moo erga biyya bahee? Zaman afran qalootiin baana warra afran qalloo haanyu biqiltuu ganama akkanumatti ilaanii sirbuun dandeen saansuura dabruu. Mootummaatu akkas. Erga ammaa Jibuutii dhaqeetii sirba jalqabaa kan akka. Qeerroo mataa tuutaa jedhu faan sirboota yogguu sana inni baase sirboota jalqabaa inni baase albeemii jalqabaa sana irratti waayee yaadattu ni qabdaa? Kanaas sirreessuun barbaada. Maal seetaa qeerroo mataa tuutaa inni hin sirbine. Qeerroo mataa tuutaa gaaddisaa Abdullaahii sirbe bara 1976 ta'uun beeku gaafsan sirbe. Finfinneetti. Finfinneetti sirbee? Akkaataan itti wanni san ta'e Profeesar Mahdii Hamid Muudee ni beektaa kan dhihoo tana fuula rabbii deebi'e abbaa bariisaa isa akkasuma qees guddinaa fa'a akkasuma namoonni biraatis jiru amma 77 baana Oromoota naannoo hundarraa aadaa akka agarsiisan Finfinnee fidan. Qophii guddoo tokko godhan qophii guddoo akka waltajjii irratti beekee waan ijaan achumaanuu Oromoota wal barsiisu maaliif uummanni keenya yeroo sanitti akkuma harreef osoo hin jee akka Oromootuuf hin beeku
enyumma zaatun beeku harargeen shawaan beeku shawaan wal namni waliin beeku akka nama adda addaa sama kudha sagal torbaatamii torba faan kuni amma already gaafsanitti beekanii jiru garuu hammana ammallee dammaqinsin jiru kanaaf qophii tana godhan jechuuti qophii aadaa amma naannoo hundarraahuu hawwisootu deemechuu yookaanis hawwisoo qofa osoo hin ta'in tokko warra sirbuu danda'u warra meeshaan taphatu warra meeshaan taphatu keessaa kan hin beeku aduu birraati ali birraan kan keessa jiru Ibrahim Haajii himee Yusuf inniis fuula rabbii deebi'ee isaan faatu taphata. Akka aadaa immoo gaaddisaa kanneen ammas hin jee qeerroo mataa tuutaa maaliif amma hedduu gabaafama beektee nuhoo taphate jedhanii. Qeerroo mataa tuutaa nuhoo taphatee jedhamee dubbatamaa. Eenyu gaaddisaa eenyu jette gaaddisaa? Gaaddisaa Abdullahi amma fuula rabbii deebi'ee jiranii ni seen turre waggaa ogguma kana keessaa waggaa kanaa si'a kanaan 22 keessa addunyaa irraa galee. Waggaa darbee kana keessa Minnesotaatti. Gaaddisaan sirboota kan biraa maal maal fa'iin beekama? Inni qaba beekama. Biyya keessattuu inni beekama. Alshabboo wajjin Alshabboon gitaara dha'ee fi sirba inni albama baasee jiraniinis. Namoonni gaaddisaan beekamaadha. Kanaaf jecha kunis sirrachuu qabaa jechuudha. Nuhoon miti kan sirbe. Egaan nuhoon sirbeeraa garuu yeroo tokko tokkommaa wallistoonni sirba walii yeroo isaan sirbanii jira. Haala kanaan sirbeera maaliif namoonni irra deddeebi'anii nuhootu sirbee jedhanii kaasu qeerroo mataa tuutaa? Dogoggora. Maal godhu seetu kan amma dhagee miidiyaa irratti kanuma 77 gaaddisaan sirbe sanii irra kaayanii nuhoo jedhaniiti himan. Yookaan sagaleen ol fakkaachuun kanaan kanaan namoonni dogoggoranii jechuudha. Eembeen egaa akkatti dogoggoranii immoo. Kun sirraa'u qaba jechuu kooti. Galatooma akka inni sirraa'u feena kanaaf iyyuu kan Finfinnee Niitwork warra kakka marii goonu isin gaaddisaa walumaan ture beeke. Aanaa gaaddisaa nuhoo walumaan ture Xaaliyaan bakka takka illee ture waliin. Akkasii? Waliin ture. Sirboonni nuu yeroo jalqabaa inni baase egaa albamii isaa jalqabaa Jibuutitti inni baase keessaa maal fa'i sirboonni albamii jalqabaa sanarra jiran? Wanti san akkatti ta'e yeroon san yeroo biyya teenya keessatti qabsoon finiintee jirtu. Uummanni Oromootu yeroo san if beeku waan inni godhuu jalqabe akka kamma 91 namni keenya hedduu waan inni ta'e ni yaadatu. Waan akkasiitu ture zamana san. Ammoo lola Somaalee yoo yaadatte Ziyaad Barree fi Dargii Jidduu lola guddaadha. Sadarkaa beektee dachii hedduurraa waan ijaan. Lola san keessa baqataanis beektee kaan Somaaleetti baqatee kaan Jabuutitti baqatee namu haruma dandeenyuun Suudaanitti baqatee jira. Irra guddaan naannoo teenyaa amma fakkeenyaaf Jabuutitti baqata fi Somaalee. Nuhoon immoo san dura ba'inni lola san dura 76 kan inni karaa Jabuutii deeme. Isumaa deemee 77 naannoo 77 caayaan Oromoo achitti ijaaramte naannoo sanitti. Caayaan tun yeroo ijaaramtu waan inni ammarii fosu hin jee san akkaataa beektee kaayoo irratti hundeeffamtee waan itti osoo hin taane akkuma nama Oromoo tokkotti akkasumatti ijaaraman malee waan silaa barbaadan san irratti miti kan argite yeroo saniif waan inni ta'e jechuudha. Namoota 3 ta'aniiti caayaa tana dhaqanii beektee. Waan harkaa qabanii jira beektee biyyirraa isaan itti kenname namni lama amma tokko fuula rabbii deebi'ee Haaruunee jaaniin tokkos Abdulaziis jaaniin kan nuhoodha. Dhaqanii caayaa dura qaban ni garsiisan ni dhageessan kaaseeta kan geeraraa kan waan silaa seenaa Oromoo dubbatu kan hunda oguu dhageessisan namni keenya hedduu gammadi. Gammadanii amma isaanis ifitti fudhatanii waan kana beektee akka itti fufu.
akka dardaraa fi dubriinis beetee waan kana aadaa isaanii guddifatan beetee cinaa dhaabbatan jechuudha. Kana keessa nuhoonni jira jechuudha. Duraanu sirba jalaa qaba, nama sirba jaalatu. Isaanii tana keessa jiru bilisummaan Jabuutii dhufti. Jabuutiin hogguusan bilisummaa argachuuf deemti. Juulaayi 2077. Itoophiyaa irraa bilisummaa argatti moo warra Faransiirraa argatti. Isin Faransii qabaachaa ture. Itoophiyaan takkaatuun qabanne Jabuutii. Faransiirraa argatti amma Oromoon gaafatte akka qophii isaanii irratti argaman gammachuu isaanii akka hojii qooddatan Oromoonis achirratti aadaa isaaniitii fi isin hojii hirmaanna jaanii caayaan gaafannaan mootummaan ayyameef jechuudha. Amma achi keessa warra akka Nuhoo jira, Elemoo jira, Ahmadoo jira, Abdibuuhii jira. Abdibuu inni wallisaa duraanuu biyyatti Abdibuu beekamaadha. Gitaaras ni taphata. Immoo achi yeroo sanitti. Nuhoon immoo gosa gitaara xiqqoo xiqqoo dhawaa malee qacalatti waan hin jiru. Garuu ni sirba. Tanii amma bilisummaa sanarratti qooda fudhatanii guyyaa silaa wanti sun ta'u beektee mootummaan Jabuutii addunyaarraa mootota hedduu yaame akka achirratti waltajjii sanarratti argaman mootota hedduu dhaqee san keessaa akka Itoophiyaanis ni jirti jechuudha. Itoophiyaa gaafa san kan reppirezenti godhee dhaqee Koroneel Aknaafoo Abaataati. Itti aanaa Mangistuu. Isaa ture dhaqee. Amma wal faraqaa deemanii namu Somaaliinis ni deemti, Affaar ni deema, dhiichisaa waan namu aadaa isaa agarsiisaa. Kan Oromoon dhufe amma. Oromoon amma achi dhaabbatteeti dhiichisaa fi waan isaan jaangaa waan warraaqsaati. Ol kee dhaabbatee jechuun namtichi ni rifate. Waan ni yaadne ta'e. Namichi dargii bakka bu'ee dhugse. Kunneen Laxnaaf Abaatoon. Magaazina gubbaa jira. Magaazina gaafa san bahee jira. Hedduu akkana rifatee dhaabbate. Wanni achirratti ja'amus jechoonni jechoota waan Oromoo beetee gaabilisummaa Oromoo maal kana beetee wanni isaa. Namichi afaan Oromoo hin dhagaalaa? Hin beeku waan akka yoo dhageeban hin beeku garuu dirreedha. Waanni qaban ammas barruu jira. Barreeffamee jira san harkaa qaban namu. Waa hiriira baatu beektee slogaana qabattee deemtaami. Sanis ni qabu. Huccuu aadaa uffatan ni dhiichisan, naftanyaa jedhan. Kun waan dirree taa'u jechuudha. San afaan Oromoo dubbatamuu ishee iyyuu namichi rifata. Akkasi natti fakkaata. Wanti san akkasitti waan ta'e ji'a afur boodaan dhufeen amma biyyaa bahee yeroo san. Isaanii wanna san qopheesseen an achitti itti dhufee jechuudha. Ji'a afur booda. Amma Nuhoon hamilee caalatti argateeti walaloo sana barreeffatee isaa akkana gitaara tumu isaa beektee sirba kana waan ijuun an dhufe hogguusan. Hedduu waan argatee kaaseetaas ni waraaba. Elemoos akkasi. Elemoos hogguus gitaara baruu jira. Elemaaliin. Ninis achi ture gaafsa. Akkasitti beektee manguddoonis hedduu gargaarsa kanaatiif isaan kanaaf ni gargaaranii namu hamilee argatee maaliif waan aadaa fi akkamiin jaa qabsoo isa aadaa fi beektee mul'isuun tokko jechuudha. Akkasii miti. Maaliif yeroo duraa namni hogguu beektee qabsoo isaa waan jechuu barbaada. Huccuu aadaa uffatee beektee gabbaa. Biyyattillee akkasuma godhamaa ture. Wanta santu beektee waan ta'e amma gaaman guddoo teenye maal gaafatta amma hogguu waan akkana arkan gabrummaa mata meeqa irra jiru. Kan argitee amma xiqqoo beektee waan bilisummaa sana waan iyyuu. Yeroo san maaltu ture seeta? Yeroo sanii biyyarra amma iddoon san iddoo Oromoon jiraattu waan ta'eef jecha dirreerraas namni dhufuu jalqabe jechuudha. Achi. Wanni kun hedduu waan ajaa'ibaatu ta'aa ture. Yeroo san kan argitee dirreerraa namni dhufuu olii gad deemu maal jiru wanni kun egaa caalatti nama keenya beektee kahaasee waan ni godha jechuudha.
amma bilisumma jabuti tallamada waggaatti aanu juhooti waliin qopheessine gaafsanii amma achirratti ammaas akkasumatti ni qopheessine jennee beetee gaafannaan mootummaan hayyamte amma nuti beetee amma isteeji irratti bahuuf deemu beetee maaltu teesseeta elbaayii jaanii jira elbaayiin tun akka qabaleeti beetee tan qabalee irratti mataa ijaartiin maqaa hamaa sanii nu yaamte numan baane nuun jette beetee jirre kun achirratti. Beeku maal ergaa jechuun nama garii jira kan beetee nama keenya hedduu waan ijju. Waa kaatee deema ta'a namichi waggaa darbee dhaqe suni gaafa rifatee yookaan. Ta'uun ni mala nuti nu dhoofkiti. Shira xaxee deema ta'uu danda'a. Danda'ama garuu isiin yeroo akkas jettu amma baandii Somaalee jira kan isaanis sirbuuf dhufan akkuma keenyatti. Ijoollee beetee diree dhaawu dhalatti ijoolleen tuni nama afaan keenya beeku. Immoo achii waraqaa achii qabu. Maal jaani yoo Oromoon hin sirbine nuti hin sirbinu jaani. Jaartii ari'anii akkasitti manguddoon biraa beektee sirbuu qaban jaani. Carraa irra guddaa Oromoof kanan jechuudha yeroo sanitti. Amma Oromoon gitaara qofa qabdi dibbee tanuma. Wanti si ajaa'ibu hogguu amma Oromoon sirbuu jalqabdi ijoollee waan gurra beektu jecha kiiboordii solumaan qabdi. Yerummaa nama Somaalee kun. Hedduu hedduu tolee manguddoon teenya achirratti dhugatti hedduu gammadan hedduu dhaabbatanii beetee kan boo'u fa'aa jira. Malee achirratti aadaan teenya ammaa isaan gamta akka bareedduu beekamaadha. Dhugaa. Iddoo deemnu hundatti. Gaasani wanni jiru zamana san zamanaa beetee hedduu qabsoon tun oolchee namni olii gadi wal keessa deemu. San keessa turee jechuudha. Nuun achitti sirbee sirbaa sirba warraaqsaa sirbaa sirbaa jaalalaa sirbaa. Nuun sirban sirbine hin jiru. Jaalalani sirbaa warraaqsa waa'ee biyya isaanii sirbaa kan sabaanii sirbaa kan haadha abbaa obboleeyyiin kan hunda sirbee jira. Waan bikkantuu hin jiru jechuudha. Hunda. Jiruu isaatti irraa ni sirbaa. San inni Jibuutiitti akkas ture jechuudha inni. Sirba jalqabaa inni sirbe Jibuutiitti kan inni sirbe keessaa kan bakka tokkotti albame irratti waraabame keessaa waan nuti yeroo sana kan inni sirbe kanatti yaadattu ni jira? Ni jira ni qaba kaasita isaa gaama mataatti yaadadhu malee ni qaba sirba isaa Jibuutii irraa jalqabee hanga Xaaliyaaniitti ni qaba kan inni sirbe. Egaa Suuditti taatu walumaan turre. Niin qaba jechuun waan irraa kaaseeta irraa beektee akka ammaatti gaa chiipsii waan moodarnii kanaa miti kaaseeta ni beektaa miti. Kaaseeta siin garsiisaa kan madursanii san kuntaalaa ni deema onoo kana. Anillee sana niin qaban ture yeroon biyyaa ta'u booddee. Niin gateeni wanneen isaallee biyya alaa kanatti badaan argamu beekta kaaseet pileeyeriini. Kanumaa boodarra gate malee anillee niin qaban ture. Mee sirba Nuhoon taphate keessaa tokko waliin dhageenye. Ammee kan 84 kan taphatee jiran biratti yoo dhageeffame reefu seerri kaayyatu ture. Waan irra kaayamee dhagahee waan juulaale jecha isaa jechuudha gaafuma sanu. Hayyee ati jalqaba nu dhageessisuu feetaa? Thank you.
waan markee yaa rabbii ni gartaa maaliif nu calliftaa jiraachuun jabaatte dirmadhu yaa gooytaa jedha wajjoo takkan qabu duniyaa tanarratti anu heessaan dhaqaa yaa rabbii yaa mootii jedhaati dhugaa waakumaas hin jee waan hedduurraa sirbeechuhooti waa hedduurraa sirboota isaa keessaa adalema sirba tokkuma kan jeru sana obra qaba sanallen me walin dagge fannati serbonni kun akka tokkummaa kan jedhu kun si waamti harmeen gullallee sirboota warraaqsaa hedduudha sirbee nuhooni
kuma sirbi jiru kun akka ilaalcha kiyyatti bara baraan waan jiraatu natti fakkaata. Ergaa Oromoodhaafi galaasee egaan yaalnu hongara rabbii deemee jira. Yeroo maraa waan Oromootii fi ergaan kun waan yeroon illee itti darbu natti hin fakkaatu. Sirba tokkummaa jedhu kana warra inni jalqaba sirbe keessaati moo yoom sirbe tokkummaa kana nu hoon? Laki tokkummaa naannawa hin turre inni naannawa maarkitee eega Torontoodhaafi booda kan sirbe. Bara kamiin beeku garuu hin turre sirba isaa kan duraatii miti jechuudha. Jabuutii fi Su'uuditti hin sirbine kana. Garuu sirba barbaachisaa ni qaba. Tokko ammaan immoo haaraa kan durii miti. Kan ammaati. Eeguma dhaabni keenyaa fi waan inni naannu wayyaan hin biyya galan sana booda. Sirba kan inni egaan oduun akka jedhutti jalqaba biyyarraa ba'anii gara Jibuutii. Jibuutii irraa immoo gara Yemen illee ce'anii Yemen irraa gara Saawudii akka deemanidha kan dubbatamu. Yeroo kam kan inni Jibuutii irraa gara Saawudii kana gara Yemen gara Saawudii kana hin deemu? Kunis sirraa qaba beektee inni akkuma jee. 76 Jabuutii ture. Bara 78 bilisummaa Jabuutii yeroo waliin goone booda hin turre. Isa dura hiriyoota isaa nama lamaatu deeme. Chitti isaan hidhamanii. Innillee boodatti hidhaame achi Yemen deeme jechuudha. Yeroo san warra biyya isaan dura jiru jira warra biyya teenyaa ijoollee haphatana. Isaan biyya egaa hidhatti basaasa maal jedhanii mootummaa hojii warra hojjetu jedhanii qabsiisanii. Gariin isaanii qabame gariin baqatee Jabuutiitti deebi'e gariin isaanii oguu hidhaa bahan akkasitti Jabuutiitti deebi'an jechuudha. Inninis achuma Suudiin deemne. Biyya Yemanitti moo Saawudiitti kan hin dhaagalan? Yemanitti. Garuu hin deemne karaa Suudiin ce'e. Jabuutiitti deebi'e. Jabuutiitti deebi'e jechuudha. Yeman irraati gara Jabuutiitti deebi'e. Gara Jabuutiitti deebi'e. Gara Jabuutiitti. Okay, itti fufi. Dhiifama. Itti naafu fa'a. Gara Jabuutii erga deebi'e yeroo hagam jiraate wanni kanallee yeroo hagam jiraate Yemanin yeroo hagam jiraate gara Jabuutii yeroo hagam jiraate. Yeman hedduun turre. Ji'oota muraasa. Yeroo san deebi'e waggaa hidhaa waan taate garuu 79 an bahe jalqaba Jaanuwarii karaa Suudii an. Isaa Jabuutii dhiisee na booda turre immoo na booda inni yoo akkam fagaate ji'a 78 ta'an si'a 79 keessa dhufe na booda. Innis kan jedhuman gara Saawudii dhufe moo? Suudii dhufe. Saawudii ma dhufe. Saawudii yommuu dhufu kana amma gaa'ibbuu sana. Doonii dhumaan deemama moo xiyyaaraan deemama kan dhaqeessi Yemen amma yeroo dooniidhaan dhaqan irra guddaa karaa Yemen keessa seenanii Yemeniin karaa magaalaa Saadaafaa jedhan kanaan gara Saawudiitti ce'an jedhama. Haala sanaan karaa dooniitiin deemame moo karaa xiyyaaraatiin deemta yeroo san? Xiyyaara. Fakkeenyaaf namoonni garii amma fakkeenyaaf ani. Paaspoortii baqattuutiin qaba kan UNHCR saniin hin bahe. Inni tan Itoophiyaa qabaachaa ture gaaf san. Maaliif nama amma manguddoonni naannawa caayaa jiraniis san beetee ni argatan jechuudha. Saniin hin bahe inni ta'e Itoophiyaa saniin gaaf san. Xayyaarumaan deemee jechuudha. Xayyaarumaan kallattiidhumaan garuma Saawudii jechuudha. Akkas. Malee Yemen irraa gara Saawudii jechuudha. Hin deemne. Xayyaaraan. Egaan yeroo dheeraa jiraate natti fakkaata Saawudii hagam jiraattan? Hagam walumaan deemtan? Duraan bahee inni booda
naboda jiaja mo torba akana wana kana naboda taayif kara Saudi gara Saudi Saudi o hagam jiraat Saudi amma yero dufukana waliin gala turrenuti beete yero warran kamne beete namu wali timana fudate manni qaalida waliin beete namu waati ko kapale waliin jiraata nuti angi tokko waliin jiraacha turre amma ni hoji jira gusananis ininis bika tokko naanno tokko waliin jir hagam fudini techu hoji Saudi hessa wagga torbatami fi tadetami fi waybe atina naw amata torba kanjiranne torba musaddid to saddetami saddetami fi shan dumarratibe yero sana gamma hawasmi oromo haga akayro amma kana ballate biya ormade mun le haga sinture isin waru majal qabati mo hawasni gafas nattan hawasni bakasana ton nijiru Refu jalqabara tiwan takkan tu qeyo adatti lola tu strange lola somale fi Ethiopia sabasani tinamne kenye dutu baqati yero namne kenye baqachu jalqabe hani UN nin dufte Djibouti naboda dufte gana sene UN nin dufte United Nations de chuhoti tanab isan kuni passport sif basu yo wan yetu durkhardi bakatuma si hanu sambot passport le argachuni dendes tanabecha namni hen yetu wan bakate becha UN le recognize gote chu otina naw atadda ta kam Kenya fi bikaydu terganiti namma hen yabecha chit tergan amma namma hen duwa son tahin namnu ma biyesani kan ni chepa chu oti worre kam Kenya ba hundi sabota sabafi hundi nu ba ni banje chu oti sabasan ti wani dufu dandese mutis charrasan arkanne kasitti charrasanin bete kan Cairo demu kan Saudi demu namu biddu addada demu bete kuma charrani samudati yero sana gafa Saudi dem tanetta namonni simfudura dakani hal yojirata namma yoggu namni simfudura bakato ko demu yojirate gafa tayettu dreni yo battalarga chulande sif salpata sikununsani si wanni jedani wanna kasimal tu simudati sin ya gafi bereddu wayna yadi chifte bete yero san namota nudura ture kumange kan worina dura de menijira oromota talaya bi yesani akka argattu bete kara sheikh aman jani jira inni bete university madina hesatti ango guddo qaba motumma saudi gafateti oromon akka wannasan argattu tasis wansi la horin argattu oromon teso biyai chuhotiga permanent resident kan jankan ikama jani na bana rabatti san oromon argachu ni ndese chuna amma warranu duru juru jira mana chaya ti kresu jiddati riaditi sakasi kresu amma horin kun esaru feyojettu iyo riyadul baati hojjechu dandeessa gaafsan naman qaban biiti yeroo san hoggaas jaaramti biiti magaalaan beete magaalaa kullatti taduri darbii jaani mana biyyiirraa tolchani beete riyaad san gaafsan kanaabicha sin qaban maaliif akka daleeyduuf jechuudha namaa barbaadan ijoolleen teenye tan achi deemte ni hojjetti horii olii baasaniiti mana lachurraa horii baasan jechuudha kan jiddaatiifis ni kafalu kan achiitiif tole amma namni hanya guwaa dhufe si gaafate isa dhaquu feete isa taa'uu feete ilmaa ta'eet yoo asiin taa'ette jidda teesse yoo muriyaadiin taa'ette riyaa teesse deemtee dalagattaa jechuudha amma namni poortiin itti seenu guddaan jidda bika biraatiin seenuu hin dandeessu biyya sana akka namni dhufu ni beena amma fakkeenyaaf gaafa nan dhufu namootaatu beete ni beeku namni oromoo akka dhufu waan beekaniif jecha makiinaa qabatanii dhufanii si eegan jechuudha. Ni gaafatu oromoo eeyyate oromoo kootu mana caayaa si geessu galtee carraasanii naanis argadde jechuun inni illee akkasuma. Caayaa amma deddeebistee caayaa ni kaastaa Djibouti keessatti illee manni caayaa akka ture kaasteetta. Caayaan kan ati jettu kun kan hawaasaati moo kan jaarmiyaan yeroo sana jaarmiyaan adda bilisummaa oromoo
caasaa isaa bal'ifatee kan ijaaredha moo kanuma hawaasaati? Kan hawaasaati. Kan hawaasaati. Kan hawaasaati garuu akkuma reefu jee dirree bachi jidduu namaa deemaas hin jee. Walubannoo waantu jira sanbooda garuu hawaasarraa ijaaramti wanti kun. Hawaasarraa ijaaramti. Hawaasarraa. Kanaaf jecha namni keenya yeroo san hedduu wal jaallate hedduu wal gargaara. Amma fakkeenyaaf akkasitti na qobsiisanii anis amma yeroon xiqqo ture guyyaa jimmata deemetin eerpoortii dhaabbadde jechuudha. Achi dhaabbadde nama dhufu eegee yoo Oromoo ta'e ilaalee fuudhe jechuudha. Anis fuudhee mana caayaa fidaa jechuudha. Akkasitti wal qubachiisaa turre nama gaaggoon siin jiru amma osoo akkas jiru nama kuma meeqa ta'e jechuudha namni heddummaatee. Amma namoonni otoo haasofnu giddumatti namoonni amma biyya sanaa lammii biyyaa ta'anii maatii achitti horanii jiraatan hedduudha Oromoon biyya Saawudii kana keessa. Gaafsana har'aoo? Har'aa hin beeku ni jiru har'aas namni keenya har'aa kan markaa waan dooniin bahaa xalayaan qabu. Akkuma argitu kana gaa bishaan keessatti. Mirakkatu baay'ee kanafamaa jiru. Kanaaf si gaafadde beektaa kaanillee kan jireenyi wayyoo ofteef immoo bal'inaan ni jiru. Laal lubbuu tana waggaa baaftu lubbuuf namni keenya waggaa bahu waggu baqataa taatu yoo achi teessees ni duuta. Yoo xiqqaate yoo gamana baate yookaan ni jiraatte yookaan ni duuta jechuudha lamaan irraa tokko. Hiree qabdi waan ni qabdi carraa qabda jiraachuu. Yaaleen duwwaaraan gara sana jechuudha waan ta'e. Gara jaalnootti seenaa jaalnootti deebinaati. Yagguu sana gara Saawudii yagguu turtanitti sirbachitti maxxanse fanni qaba. Kaan wanneetti Jibuutiitti jedhama. Ergasii kan inni fakkeenyaaf sirbi tokko kan inni yeroo sana ni sirbe jedhanii kaasanii. Kan waa'ee jireenyaa kan inni sirbe tokko. Yaa galaana jiru. San Saawudiitti sirbe. Saawudiitti sirbe jechuudha san. Saawudiitti sirbe bara 85-85 sirbe sirba san waan eenyu gurbaa tokko inni sheega isaatu barreessee kanneef. Barreessee kanneef inni immoo waan yaadaloo isaatti itti baase jechuun nu hoon. Garuu kan walaloo isaa barreesse Abdusalaam Sheekaa Jaaniini isaatu barreesse kanneef waan isaanii Saawudiitti immoo 85. Siin gaafa dhadheen bira darbe agama yeroo waggaa dubbannu waggaan kun akkuma Gregorian kalaandariidha moo kan lakkoofsa Itoophiyaati. Faranjiiti lakkee kan Yuroopiyaan kanuma faranjii kan. Galatoom. Qulqulleeffachuudha. Maalaan kan hin beeku jechuun irraan fadheegaan biyyaa bahee. Anillee akkas bara. Anillee amma waan tokkotti waa'ee ajjechaa warra Karrayyuu abbootii gadaa michillee kan Karrayyuu irratti ta'eeti dhaabbati mirga dhala namaatii fi komishiniin mirga dhala namaa Itoophiyaa mootummaan ajjeessu isaa riippoortii baasee achirratti guyyaatu jira beektaa guyyaa garaagaraa. Guyyaan kun isaan nama isaan biraati 2014 jedhu. Kanaaf jecha sana barbaadee wanni ta'u irra ture jechuuf hin jedhu. Saddeet irra hidaata. Sirri. Hayyee galatoom. Sirboota kan biraa kan itti dabalee gara Saawudiitti kan inni sirbe ni jira. Sirba achitti albama isaa kan achirra jalqabe albuma baasu kan argitee sadarkaa piroofeshinaal ta'etti suuqaa wajji kan godhee maal godhe Saawudiitti. Jabuutiitti carraa akkasii hin danda'u ni sirba ni waraaba kaaseeta ni facaasa jechuudha. Gurguruun hin jiru Saawudiitti illee hamma nan gurguru horii isaati ni beete karaa amma wanni godhamaa ture irra guddaa aanaatu ergaa fi ture karaa boostaatiin jechuudha. Naannoo Oromoon jirtu. Yeroo sanitti Kaayiroo Oromoo ni jirti, Jarman jiran, Sudaan illee ni jirani. Iddoo akkasitti ergina jechuudha. Kaan biyya ni seenaa jechuudha. Horii immoo kamiin deebisanii erguuf amma yeroo sanaa. Onoo bilaash horii miti firii. Tola jechuudha. Tola horuma isaatiin akkas godha.
Gaafsan. Ajaa'iba dhugaa, ajaa'iba. Akkasitti, yaa, isa qofaa miti, elemoos akkasuma. Yeroo sana toluma ergan jechuudha. Toluma akkasitti beetee dhugaa dubbachuuf yeroo sanitti hawwisoon jirtu lama duwwaadha jechuun dandeenya. Tokko kan biyya jiru aduubirraa kan hin jeessanii. Aduubirraan gaafa, yaa, aduubirraa. Kaan immoo kana, kan amma keenya kana kan Suuditti ijaarame Nuhoo, Elemoo, hedduu dhagaa Sa'iid Abdusalaam jedhanii inni kiiboordiis ni taphata. Hawwisoma eenyu Ahmad Layyinaa jedhan nama Siyaatil jira. Inniinis gaafsan. Hawwisoo kana maqaa moggaasanii kan Saawudiitti moo afran qalloo ta'ee itti fufu? Lakki. Hawwisoo kana maqaa aanaatu itti moggaase Obaan Dijee. Kaasisa viidiyoo illee ni qaba. Obaan Dumaan jeenya akkanumatti. Anattolee. Oromoo Obaan jechuudha. Obaan Dijee. Baay'ee gaariidha. Sirboota kan biraa eegu sana kan Saawudiitti Nuhoon baase kan yaadattan maal fa'aatu jira? Amma jalqaba isaa kan isin jee albama kan inni baasee beekee suuraa jiraanni jee kan mucaa isaatiif taphate. Dhaa dunaa guddaa ilma koo, ani siiniin boonaa ilma koo, yoo rabbiin qaceelchee ilmoo dhaluun gaarii jiru addunyaatiif baraa isiin horii jedha. Wallee kanaatti jira dhunaa guddadhunaa ilma koo ani siiniin boonaa hunoo ilma koo waan akkasiiti kun ilma isaatiif sirbuma isaa irratti obboleeyyiin kiyya jee hiriyaaf maal waan adda addaatti sirbee yeroo jalqabaatiif akka albamaatti godhee wanti si ajaa'ibu akkaataan itti godhame beektee wanna san nagaa oolmatti mamaxxanee makaasin san hin qabu orijinaala isaa kan hin suuraa tolche. Isa orijinaala hin qaban mallee. Yoo irraan buqqaa waan humaanii lolitti guluu walii godheetiin beektee sanboota gaarraa kaase sanuma heddummeessina jechuudha. Just yaadannumaaf hin kaayee wanna san. Inni taphata amma yoo wanni kaasas kardarii yoo kaase pileerii yoo argame ni taphata. Taphachuun oolu barbaadee kaasenni nan qabu kun dhibbame gabar hedduudha. Yeroo garee baaseetiin beektee caqasaa kan inni irraa waraabee isaarraa jiru akkumaan reefa kan inni si dhageessisan dhageesse isaa illee maalif achitti akkamitti sirbina beektaa biyya sanitti guyyaa hamisaa akka asii saatardee jechuudha biyya arabaatiif jimmanne akka sandee hojiin hin jiru. Guyyaa lamaan kana. Namu bikka takka waliin dhufa jechuudha. Bikki deemtu hin jiru hawwisoon asii taphatti hawaasni dhufee caqasa jechuun dhagee jechuudha taa'ee. Namu wal bira dhufee hojii taphata. Baay'ee namatti tola. Amma osoo akkasii kun argitee yoo dhiifama waan takkaan siima kaaseeta duwwaa osoo hin ta'in akka wanni takka nurraa haftu jee waan takka godheenni. Viidiyoo waraabuun qaba jee immoo piroofeshinaalii ta'uu qaba jee. Horii barbaachisa 2000 jaaniin. 2000 san beektee hawaasa irraa funaanee akkasitti viidiyoo waan yuutuub gubbaallee ni jira sirboonni gara yoo argiteen beekoo kana kanatti shamarranii fi dargaggoonni jiran ni sirbu. Yuutuub gubbaa ni jira. Isa gaafsan baasee jechuudha. Guyyaa lama nurraa fixee maaliif waraabanii maal jechuun hedduu nama. Akkasii kaaseeta guutuu baasee kaaseeta sanis akkumaan siin jee. Naannoo Oromoon jirtutti hirree jechuudha. Tola. Horiinii miti. Waan san hunda hojjate san keessa egaa akkumaan jee Elemoo jira, Ahmadoo jira, Abdibuuhii jira, ammallee Ahmad Layyinaa jira. Anillee gaaniin jira. Anaatu isaaf immoo waan taphatu kiiboordii Nuhoof aana. Sitti isaa cufa anaatu taphateef amma sirbaarreef osoo hin jiru kan duraa san kan baasee san boodaas. Hedduu yeroo gaarii yeroo bareedaa turre. Nama Oromoon naannoo san jirtu hundi ni yaadatti. Haga biyyaatti illee kaaseenni san beektee garuu akkaan dhageetti horii hedduu irraa godhan beektee biyya gugalee ni gurguratu jechuun dhageenya. Lafa horii namarkaa furuu danda'anitti ni gurguratu isaan.
ergasii gaa amma Nuhoon gara Taaliillee deeme jedhu gara Kanaadaallee deeme jiraateera dhumarra gara Kanaadaarraatti gara biyyaatti akka inni deebi'edha. Yeroo itti Adda Bilisummaa Oromoo biyya galallee Adda Bilisummaa Oromoo waan biyyatti affeeree biyya elemoo fayyadamaniin deemaniiru kan jedhutu jira. Seenaa isaa mee gabaabsaati. Saawudii gara waggaa 7 akka inni jiraatedha kan dubbattanii. Achirraati gara Jibuutiitti deebi'e moo kallattiidhaan gara Itaalii deeme? Maal akkam ture? Saawudii 79 irraa hanga 85 dhuma jiraate. Ajjahaa fi ho'ii jechuudha hangasuma. Garuu bikka kanaa sirreessuun barbaada. Bikka amma fakkeenyaaf osoo karaa Itaaliin deemne dura. Yeroo hunda inni beektee biyya Faranjii kana deemuu yaaduu ture gaafachii jiru. Maal godhee seeta yeroo sanitti UN'in biyya Ijiptii kanarraa nama guurti. Nama fuudhan jechuun wanti dheexeef waanin warraa fi ilmaan fudhateeti deeme karaa Ijiptii. Gara Ijiptii deeme jechuudha. Gaafsan markabaan deeme. Deemee achi dhaqee gaafa galmeessee silaa inni achumaan deemuuf nageetti yeroon jeet deeme. Garuu akka carraa ta'ee. Hiree sana argachuu hin dandeenye. Booda maal godhee as deebi'e ammaas. Akkuma Yemanirraa deebi'etti ammaas karaa Saawudii as deebi'e. Maaliif deebi'uu ni dandeenye? Paaspoortii qabaa, waraqaa biyyaa qabaa. Achitti deebi'e maayirratti 85 dhumarratti firra karaa Xaaliyaan kutee jechuudha. Karaa Xaaliyaan deeme anis isa booda waggaa ji'a 10. Oktoobariin seene ati juma 10 isa booda ture jechuudha. Anis Xaaliyaaniitti itti dhufe. Amma Xaaliyaanis yeroo dhaqu akkasumatti hawwisuu dhaabe jechuudha. Namoota sirbina hunda akka sirban taasise beektee namoota garee. Amma fakkeenya si himuuf Maammasaan Shankifee yoo dhageesse hin beeku. Maammasaan Shankifee moo? Inni sirbaa bara. Akkasumas eegalee sirba tokko kanuma isaanii sirba jedhee dhageessisa. Nuhootu ni dandeessaa godhi jeebeetee sirbisiise. Booda osoo jiru sirba Kadir Said Gararaas kanaan jalqabe. Achitti hojii taphachaa turre isaas. Albarri hin beeku bari Sheeshankifee ni sirbaallee hin beeku. Oon sirba inni kaasee ta'uun albama qabaa bara. Akkasii jedha. Yaa. Okay. So Xaaliyaaniitti isaan ijjinillee taatanii achitti sirba hawwisoon itti fufee jechuudha. Baandiin sun achittis O baandii jettanii itti fuftan immoo maqaa biraa laattaniif? Maqaan qabu sitti hin kijibu. Maqaan qabu jechuudha baandii Oromooti. Maaliif kararra jirra ifiifuu achi bar akkan teenye ni beekna. Deemuuf deemna. Namo if galmeesseeti ta'a. Kan Ameerikaa deemu, Kanadaa deemu, Awustiraaliyaa deemu if galmeesseeti ta'a. Akkuma beektee nama beektee loltuu qophooyitoo teessu sani jechuudha. Hagam jiraattan gara Xaaliyaanii? Xaaliyaanii akkuma inni 87 karaa Torontoo deeme. Xaaliyaaniitti immoo akkatti galmata argateen siima. Galma itti sirbu hin qabaachaan turre. Deddeemeeti barbaadee uummata paartii beektee sooshaalistii jira. Isaan beektee uummata warra bitaa kana. Tola beektee dhaqee gaafatee galma barbaannaa kan itti beektee leenjii goonee itti taphannu akka nuukanii dandeessanii jenna. Ni qabna garuu manni beektee hedduu xuriidha tortoraadha yoo tolfatte fudhadhaa jennaan. Taphachuu dandeessu. Akkasii gaaguuzetti baasanii nama hedduu ta'anii bikka iddoo san tolchanii achi keessatti guyyuu leenjii godhaa turre. Sanunda godhaa ture jechuun hawwii inni qabu walleef. Baay'ee baay'ee ajaa'iba. Jireenya baay'ee dabarsanii bakka hundumaatti eenyummaan isaa aadaa Oromoo guddisuu calaqqisuu irratti gahee guddaa taphate jaallannuhooni. Amma fakkeenyaaf achitti waggaa sirban eessa sirbitan faana jechuun mala saniin si ibsuu barbaada. Sirbii leenjii ni godhama. Yeroo beektee namni tokko nu keessa deemu hireen baatee fi karaan Ameerikaa ta'u ni deemaami. Gaggeessaa jaameeti beektee godhamaaf jechuudha achiis. Kunis tolumama horii irraa fudhatameeti. Akkuma paartii jechuudha. Paartii egaa jechuun hawwisoo guddootu sirba.
garu toluma horii hin jiru beete kanfaliin akkanumatti gaggeessite jechuudha. Akkasuma namu wal jalaa deeme takka takkaan namuu deeme yeroo akkasitti sirbame. Yeroo ammaas fakkeenyaaf waltajjii hawaasni keenya qabu komunitiin Oromoo waggaatti kora godhanna. Kora sanirratti isin sirbu. Egaa kanuma. Baay'ee gaarii. Osoon dhiifama osoo gaaddisaan as keessa naquu barbaade. Gaaddisaan achitti nu dhufe. Gaaddisaa fi hordofaa jaanii jira. Inni hordofaan as jira magaalaa Toronto. Isaan sun achitti dhufanii isaan waliin sirbaa turre jechuudha. Gaaddisaan egaa gaaddisaan kan qeerroo mataatu ta'a. Qeerroo mataatu ta'a. Gaaddisaa Abdullahi. Yoo Google godhe ni argita sirba isaa Google godhe ilaali. Ayyee. Achitti dhufee isinitti dabalame jechuudha gaaddisaan. Egaa inni Suudii irraa dhufe inniinis nu booda. Suudii irraa dhufe namu wal faana bakka takkatti silaa waan dhufu adda addaan dhufa kan Soomaaliin dhufa achitti nutti dabalame galmeesse egaa inni siree isaa eeggate. Akka carraa ta'e anaaf inni xayyaara takkaan Kanadaa seenne. Hireen waliin nu baate. Baay'ee gaarii Kanaadaatti egaa ergasiiti haalli caalmaatti mijachaa dhufe sirboonni akka fakkeenyaaf si waamti harmeen gullallee markabtoo kun booddeedha jechuudha. Gidduutti garuu biyya waamame yagguutti addi bilisummaa Oromoo 1991 biyya seenu sanatti Nuhoon Faalleen gara biyyaa deemaniiru jedhama. Dhugaadha. Isaan isaa fi Lamwalii Qamar Yusuf akka manaa jaratti kan isaaniin deeme abbaa urjii ni beeka. Abbaa urjii kan isaan saniitu waliin deeme yeroo saniitti gullallee waliin turan jechuudha. Nuhoon isaan booda xiqqoo ni hafe beeka. Yoo isaan as deebi'an inni xiqqoo achi ture gullallee sana. 1992 booddee xinnoo tureera? Noo inni xiqquma taa'ee waggaan teenye isaan booda ture jechuudha. Isaan sadeen isa dura deebi'an. Inni immoo isaan booda xiqqoo achitti hafe. Booda as deebi'ee jechuudha. Amma gabaabsee wantiin si himu anaaf inni xaaliyaan booda addaan ba'an inni Torontoo qubate naannoon amma jiru kanaa qubadde jechuudha. Garuu wal quba qabna. Inni osuma Torontoo jiruutu yeroo lammadaatiif Yemenitti deebi'e hidhame beeke ammas yeroo dheeraa hidhame. Dhageessaami? Yemenitti deebi'e yeroo sana jechuudha. Yeroo sana miti. Eega Torontoo dhufe booda eegoo qubatee sitizina ta'e booda Yemen dhaqe. Maaliif Yemeniin deeme eebbu sana? Dhugaa beekne ani Awurooppaa tana keessaas deemeeti. Beti ilaal waa'ee isaa xiqqoo sitti himuuf Nuhoon nama horii beetee ilmaan kiyyaaf yookaan mataa kiyyaaf horii akkanatti walii qabadheetiin walii kuusadhee nama guddaa waan akkasii yaadu inni. If kanneen jira waa'ee wallee kanaa fi waa'ee nama isaa sirba isaa kanaa fi if kanneen jira. Waan kana ta'e beecha irra guddaa inni kana keessa dabarse. Kanaaf beecha yeroo deemu kana hunda inni beetee qabsuma godhaa deema. Awurooppaa kana keessaas deemee jira. Ingilaand, Maal, Jarman deemee jira. Eeguma waraqaa harkatee Kanadaa jechuu kooti. Kanaaf sana jidduudha kanaan deeme ammaas Yemen dhaqe. Yemen yogguu dhaqee akka inni naa himatti gaana beeku. Inni inni jiru. Akka waan mootummaan Itoophiyaa qabsiifteeti. Maaliif achitti waa'ee qabsooti kan inni sirba. Iddoo hamatti hidhanii akkasii namni keenya jechahee horii baasanii maal jedhanii yeroo hammata akka ji'a hammata akka eega hidhame booda bikka hamtutti hidhan ammaas bikka uummata beekee waan guddoo balleessee akka teroristii achitti hidhu. Warra wanni kanatti hidha jechuudha warra Saawudii. Yemenii hidha. Yemen jechuudha. As deebi booda. Achirraati erga ba'eeti gara
Toronto deebi'e jechuudha gara anaaf inni sanboodaa miti san durallee ol argine na birallee dhufe as xiqqoo taa'e iddoon an jiru kana asittiillee qubachiisuuf hedduun tattaafadhe maaliif taa'ii dalagaadhu sanboodammoo yoo sirbuu barbaadde deemtee sirbitaa waan juullee yaada kanneef na hayyamillee ture boodarrammoo diidee tehuute beete malee as xiqqoo jiturre as BCS. Yega free spirit ni dachuda wallisan heddu na kasuma yeah me sirba sa suam charmen kanjeru sagale olin agge fanna egan kun ergan sa kun amalle gara fulratis warma ummato oromotif kesma warra ala jiranif erga garida biye warri chef kapsan qabdu tichani warra chef kapsan bi qabdu gabuma jalatinafsu numa bilisomti tena dinyarra kalma argina nuhon kesma warra barat warra ala kanjir warra charra argete ala jirun
oromiyaan akka waamaa jirtu ergaa dabarsee ergaan kun yoomallee waan darbuu miti. Egaan rabbii lubbuusaa jennata haalaatu haqanansiisu jennaani. Gara dhumaa irratti waa'ee nuhoo waan ni beekuu qabnu waan hafuullee hin qabnu yoo jiraatee fi carraan isin ilaadhaa sanarratti yaada nu qoodani. Tole galatoomi. Nuhoon jalqabumarraahu sabboonadhaan jee. Dama nama isaa jaalatu. Nama rakkinni akka nama keenyarra jiru warra ganama hubate. Namni gari yeroo keessa nama hubatu. Inni immoo jalqabumarraa nama hubate. Tanaaf nama diinagdeen garaan isa bituu miti. Kaayoo itti amanin jijjiiru. Akkuma argitan kana hanga maayyitti hanga boodatti kaayoo tanarratti du'ee jechuudha. Kanuma osoo lallabu. Carraan akkanaa carraa guddaa bahe. Namni fakkeenyaaf yoo duute akkatti si yaadatu jira. Inni immoo dhalootaan yaadatama. Kan mareefuu beekte tokkummaa ammoo sirbi tokkummaa jiru. Kan mareefuu irra geesse kun kan sirba beekte waamicha harmeen goote kana hunda sirba dulloomuu miti. Dhaloonni dhufuus ni dhagee jechuudha. Hanga even Oromiyaan bilisoomtullee waanuma jiraatu jechuudha. Tokkummaan yeroo mara barbaachisa. Namni geere kana sirbeeti bitama. Walumaan argina. Garuu inni akkanaa miti. Kanarraa adda horii hanga feete kanneef silaarraan tan inni mileeraan irra teenii jiraata beeta. Garuu hin taane. San nu barsiise jechuudha. Wanti hoon beekte dhalootatti dabruu qaba. Isa qofaa miti. Haacaaluu Hundeessaa, Usmaayyoo Muusaa, Eebbisaa Addunyaa, kabiraatis ni jiru. Meeqa waan kanarratti akkanatti beektee kaayoo isaaniitti irratti cichanii osoo nama isaaniitiif lallabanii. Manni hoon lallabannee sirba hojii tokko jira ni beektaa. Tanaaf jecha inni nama akkanaati jechuudha. Kanaaf namni keenya beekuu qabatan. Yoommoo wanni kun dhugaa himuuf namni wanna kana isa qofallee osoo hin taane obboleen keenya waan akkanarratti kaayoo isaaniitti irratti cichee warra lubbuun isaanii dabarte kana barreeffamaan kaayame dhaloonni dhufulleen irraa barachuu qaba jeetii yaada. Ummanni biraa saboonni biraa jechuudha. Wanti koo hojjetaniiti waan guddoo godhan keessattuu warri nu gabareemsa hin laale. Waan akka hin goone bara. Osoo uummata akka hin goone nama isaanii kana fuudhanii samii geessan. Tanaaf jecha inni nama addatti yaadatamu dhugaadha. Anaaf inni yeroo dheertuu waliin dabarsinee ijoollummaarraa kaasee hanga xaaliyaanitti addaan ba'an isaaniillee. Sanboodallee ol arginu naannoo Suudiitillee naannoo tokko waliin galaa turre namoonni deema nutis anis ni deema atis ni deemta nuti hundi ni deemna. Immoo maayyiin keenya akkamiidha beektee mataa keenyarraa jalqabee. Si galee waan xiqqoo takkaan beektee foon qabatanii somba sirrii duratti yoo darban somba sanii beecha namni sobamuu qabu jeetiin amanan. Dhugaa. Waan guddoodha. Dhiifama waan guddoodha amne nuti. Dhugaa. Waan guddoo keenya sanii tanaaf jecha qabsaa'amuu qabna malee bitamuun sirrii miti jeetiin amana. Kanuma kan hin jiru. Dhugaa. Hedduu galatoomaa ulfaadha. Seenaa qajeeltuu, seenaa jaalnu hogobanaa. Nu himu keessaniif hedduu ifneenis neetwoorkii. Akkasumas hawaasa Oromoo seenaa isaa dhugaa dhaga'uudhaa fi hawwii qabu carraa kana waan nu laattaniif hedduu galatoomaan isin jedha. Wanti na gaddisiisu tokko namoonni akka jaalannoo kuni utuu Oromiyaa qabsaaniif bilisoomtee
ijaan argin darbuu isaaniiti wanti na gaddisiisu. Dhaloon nama jiru kun jabaatee Oromiyaa harkota garbummaa jalaa baasuun warri isheedhaaf qabsaa'an isheen bilisoomtee utuu arge baay'ee garaa nama ciibsa. Ammoo jaalloon akkuma isin jettan utuu wanni diinaatiin hin sossobamin kaayyoo ganama irratti gadi bahee hojjete irratti yeroo isaa dabarse mara kaayyoo kan bilisummaa Oromiyaa kan aadaa Oromoo walabummaa Oromiyaa sana irratti haga dhumaatti irra dhaabbatee umurii isaa guutuu dabarse. Namoonni akka isaatii kun warra ammas sila kaastan kan akka Eebbisaa Addunyaa fa'a, kan akka Haacaaluu Hundeessaa fa'a, namoonni egaa akkasittiin dabarsan ni jijjiru. Ammoo yeroo tokko immoo hin argina warri jireenya isaanii jiraachuudhaaf jecha mootummaa abbaa irratti maxxananii wanni ta'an walli isaa duwwaamiti hawaasa keenya kana keessa ni jira jechuudha. Oromoon wanni tokko kan isa miidhe mataasaa warra Oromoo keessaa bahee mataa isaanii bira darbuun hin dandeenye warra kanaadha kan harkota jalatti isaan ammallee nu hambisee jiru jechuun ni danda'ama. Utuu Oromoon marti bakka tokko dhaabbate, Oromoon marti akka tokkotti yaadeeti bilisummaa walabummaa irratti waliif galee sanarrattis amma danda'u gumaachee gufuu walitti hin ta'uteeti silaa Oromiyaan yaa bilisoomte, dureyyuu yaa bilisoomte. Fuuldura irrattis Oromoon seenaa yaalnoo gobanaa fa'a irraa haalaan baruu qaba. Ammas immoo Oromoonni bakka hundumaa jiran Oromoota keessumaa warra artistoota keenya warraaqsa Oromoo dadammaqsuudhaan bara jireenya isaanii warra dabarsan ammallee warra jiran bira dhaabbachuu yeroo isaan lubbuun darbee jedhutti boo'uu fi otoo hin taane ittiin dhaadachuu otoo hin taane otoo isaan jiranii bira dhaabbachuu qaba. Keessumaa amma Zarihuun Wadaajoo akkuma Jaalannoo Gobanaa kan wanni ta'aa ture yeroo ammaa kanatti haga duraa sana tun taana miidhameeti jira. Haalli jireenya dhukkufachuun waan akkasii kun ni jira. Artist Alii Birraalleen dhiyeenya kana ni dhukkufatee mana yaalaa kan ture waan dhageenyetu jira. Artistoonni Oromoo biyya jiran wanti namatti tolu haga baay'ee waan kanarratti illee hojjechaa jiru. Oromoon marti waan kanarratti bira dhaabbachuu qaba jechuudha kan jedhe. Hedduu galatooma. Egaan seenaa jaalloo utuu haasofnee sa'aatiin 5 yoo hin ga'u waa baay'ee fakkeenyaaf Guullallee kan jedhullee sirba kan sirbetu jira. Lallabanne kan jedhutu jira. Markaabtoo kan jedhutu jira. Kana kana maaliif sirbeessa jedhu haasa'uudhaaf yeroo illee nun ga'u. Kanaaf asumarratti gollamnaa hordoftoonni keenya egaan nu waliin turu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Seenaa Jaalannoo Gobanaa dhugaa waan dhageessan kanatti ni gammaddu jennee yaanna. Galatooma. Isinis galatooma Finfinnee News.